maaliif sirra suratan waa'ee qotee bulaatti deebina. Qotee bulaa keessa jennu wanta akka qotee bulaa biyyattii keessatti fudhatamas maalis qabu hin jiru. Qotee bulaa keessa jennu waa biraatti fudhatina. Akkuma hawaasa keenya akkuma naannoo keenyaatti jechuudha. Persentaa 85 qotee bulaadha. Kun dhibboo qotee bulaa argaa jira. Amma fakkeenyaaf buna naannu ani hektaara 1,000 qaba ammaan. Akka buna Jimmaatti hektaara 1,000 qaba 1,000 irraa bunaan nu darajaa tokko qaba. Darajaa tokko maaliif tokko waan ogeessi irra taa'e funaansisu jechuudha. Maanni maaliif dadhabnaa yaa jala keenya adeemnu dubbatti adammamnu tokko ataanu tokkummaan hojjennu tokkummaan hojjenne itti dadhabame hin jiru. Dhaamsa kana walii dhaamnu. Inni kan biraa nagaadeen tokko asitti argamtu nagaadeen keenya bakka bu'aan keenya nurras rakkoo hin jiru. Amma qotee bulaa qubatti quba qabutti ofitti quba qabu qabnu. Nuti abbaan qabeenyaa gaariin jibbinu buna sibiila bitii keenya jibbu godhatu daakne. Asantaa 25 baasabu. Buna si akkanaa tuulaanne kuni hangana hin jenneen. Kun nama ajaa'ibsiisa. Ana lakin inshaallah inuma falfalannee abdii qabna. Mootummaan keenya muratee qeeraa nus kutannee kaan irraa jechuudha. Dhaamsan dhaamuu barbaadu maanni ijoolleen buna nuuf sabassabanu jiru. Isinis alanaa yoo murattaniin kaane isin hojjechiimu. Waan buna nuuf sabassabaduu qabdan nus bukkee mootummaa dhaaban. Akkama jaarsummaadha innaa jedhanii obboleessi kan koo kaan inni ani isaanii nagarree yookaan obboleessuma koo ta'u rakkoon hin jiru. Idimiidhaanii kaasanii kaanii nu jaarsummaadha qasafee. Miidhaanis waan balleessee hin qabu. Imina keenyas waan balleessee hin qabu. Hin qabaa madaabalaa wajjin hin qabaa. Qulqullina akkana jedhaa nu jaarsummaa dhaqee jaarsummaadhaan nuyi balleessaan. Nus of laallee deemuu qabna. Yoo of laalle nama biraa ilaaluu dandeenya wallaa ilaaluu dandeenya jechuudha. Oromoon maal jedhaa baddaa manaa gacciratanii. Baddaa manaa gacciratanii jechuun mana ofii qulqulleeffachuu qabna tokkoon keenya. Manni keenya qulqullaa'inaan ollaan maaliif hin qulqulloomne? Ollaan qulqulloomnaan biyyi maaliif hin qulqulloomne? Kanarratti ejjennoodhaan yoo deemne ala nadaajii keenyaa ce'uu hin dandeenyu. Hektaara tokkos qabaadhaa, boroo tokkos qabaadhaa. Isiima sanarraa haala gaariidhaan gurgurattu. Gatii immoo isiniif daballa. Buna akkanaaf innaan gatii bareechine isinii daballa. Waadaa isinii gallaa jechuudha. Kanaannaan nu jabaachuu qabdu jechuudha. Sila mucaanii tokko haroorraa kaaseeraa, somboo maannarraa kaaseeraa, uuma gaarii kaasee maaliif hin gargaaramne, maaliif karaa hin hojjetamne kan jedhes kaasee jira. Hin hojjennaa fi mootummaa keenyaan, aanaa keenyaan olii gallee ana kophaa miti abbaan qabeenyaa obbo Naasir Abduus jira, Mahammad Daalonis jira, isas irratti hirmaatsinee gaabii uummataati. Gaabii uummataa yoo deebifne malee nu jiraachuu hin dandeenyu. Isin gaachina keenya nu gaachina keessan yoo akkas taane malee gara fuulduraatti deemuu hin dandeenyu. Kanaafuu innaan wal taanee nus of qofaaf abbaa qabeenyaa garaa baafne isin irratti deeffachuu hin taane isin gargaaruu qabna. Bukkee keessan jirraa kuma hundaanuu bukkee keessan jirraa isin keessatti dhalanne isin keessatti guddanne wama hundaanuu isin bukkee jirraa isin